Orruyyee thank you. Maan jiru lubbuu nagiyaa gammachuu malee. Barnaatish dhageeffadhu sittiin hima. Amma ati kana booda jechuun rahaa qofa godhaa zannaxi narraa dhageeffadhu zannaxii fo'a billic dirgim jee ati bar qabe haadha qabeenyaati ni beektaa garuu sa'a kanatti. Hin beeka wallaahi lubbuu. Wallaahi haadha qabeenyaa anamma jechuun tujjaara jechuun nama maallaqa qabu miti beekadhu nama maallaqa qabu takkiin fooqii qabu miti tujjaara jechuun nama ilmoo qabudha addunyaa kanarratti jechuun namni keenya hin beeku malee tujjaarummaan harka duwwaa maal gooti booka ilmoo hin qabne jechuudha namni ilmoo qabu Tujjaara jechuudha ana biratti. Maaliif jennaan ijoollee suni boru maal akka taanu hin beeknu. Keessa alimaatu jira, dooktaraatu jira, maybe boru biyya bulchuu danda'anii. Ati tujjaara laal haadha tiyya wallaahi namni waggaa 8 jaarsaa wajji jiraate waggaa 9 jiraate ka osoo ilmoo takka hin harkatiin dawaa fudhatanii jechuu ka osoo ilmoo takka hin harkatiin adda bahanii inni immoo ta biraa fuudhee ilmoo harkataa isiin immoo ilmoo harkachuudhaaf ganaa rabbii kadhatti jechuu waggaa meeqa guutuu waggaa 9 ati bar minim biyoon ko lija tirfashaal naate beedu jaarsi bilbilee. እና akkasi dhaggeeffadhu ilmoo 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 atarraftee jirta si galee ilmoo haa qabda ati amma waan fedhe illee ta'u ilmaan keeti wajji ilmaan kee dammoo ati dammoo gaayis warabbi akki isiin itti bareeddu osoo argitan lafatti jechuu wallahi bareedduu qashtii afincaa jechuun funyaan isiitu hedduu hedduu nama bareedduudha jechuudha. Hedduu bareeddi wallahi si fuunna. Ijoolleen kan kee amma gizee waggaa 15 6 taate wal qixa taatanii haadha tiyya laa ijoolleen ta'e Kaanaadaayii taate jechuudha. Paaspoortii Kaanaadaa qabdi ijoolleen tante biyya alaa gaafa deemtu. Aaliitu barbaada, biyyaatu barbaada, firaatu barbaada, biyya guutuu barbaada ilmaan kan kee amma koostarra ja'iitii dhageeffadhu. Akkuma biyya kanaa itti baatu. Ilmoo kan kee ijoollee tan teeti hojji kara biyya alaa deem. Ijoollee 4 gaafa sii geessetti laa miila walirra kaayyattee ijoollee teetus jiraachisa waati waan dalayduu hin qabdu kana booda. Wallaahi. Ati amma daddafiti waan kan kee waan sirraa bade san sirreeffadhu hama sin dubbatiin bada sin dubbatiin kasii godhes kasii ta'es dhiisi. Ishi ijoollee keetitti illee waa'ee haadhaaf abbaa keetii gaarii itti himi waan gaarii itti himi waanuma gaarii dhagaanii haa guddatan malee akkas na godhe akkas na godhe jettee ijoolleen akka hammaattee guddattu hin godhin ijoolleen jaalalaan akka guddattu godhe haa. Ishi naate Ishi. akkas Isaani bari gaafa dheengadda haasa'u sani mucaa qaruuxee tokko jira beeyta. Waa mara beeka. Kasi xaqqase sun. Hi guys, dhaggeeffadhaa isinitti ni haa. Mucaan xiqqaan xiqqaan jechuu wii warri mucaa warra baay'ee dhaggeeffadhaa isinitti ni hima. Asirratti as biratti teenye nyaatu jira. Ibsaanis hin jira. Anis hundi keenya ni jira. Keepii uffateetu manatsirii uffatee maakinaan jee gizeen akka garaan jaanii xaqnaan godhu haay ibsaa laaliin jee mucaan na xaqqasaa jira. Maal jee ibsaan indee yaa baalee jirkoona warra baalee dibar mucaan naan jira. Warabban mucaa xiqqishaan kun nan xaqqasu nan maal jeen kun bakka amma kana caala kanan jeen gaafa ol guddate dubartiin jala deemtiin jeen kana ka dubartiin jala deemti. Isaatu beeytaa lubbu. Waa beeka beeytee waa hedduu beeka. Kazzaa dheengedda yoo ani himadhu san sammuu keessa kaatee kalee akka tasaa garaan na dhukkubeennaan akkasi isatu akkasi godhe jedhe. Eebannee na waraabbatanii saniin na raggaxuu jiranii bara. No, by the way, wallahi ijoollee hariifa qabdi mashallah. Boo ijoolleen ta'e das nama itti. Naa ijoolleen isii Ijoollee faxxaanyidha akkanumatti jechuun ijoollee bakka daftee waa qabattu ijoollee babbareedduudha ammallee aboo bareeddi ijoolleen gara. Naa Sinoo wallaahi. gaafa si argan irraa Si yaamu bar sa'a 24 maakii bira jaarsa keetuu guyyaa takka arganiimi seeraan beeku suuraa isaa maakii ibsaa jedhu. Waan maraan beekan. Nu geessi isii bira naan jedhu. Innaa akkasii bakka wallahi rabbi ijoollee si haa guddisu, hin guddatanii. Ijoolleen akkana ammas ijoollee bikka guddaa fi waan guddarra geessu. Ati barumsas quraanas waan hundallee barataa jiranii haa baratan, irra cimsii. Ati kana booda ijoollee kan kee bikka guddaa gee'uuf yaali. Kana booda waan takka illee waa'ee bultii keetii, waa'ee abbaa manaa keetii, gaariis ta'e badas ta'e, nam tokko waliin haasa'e miidiyaa kanarratti namni dubbii si keessaa baaseetuma deebi'ee si hamata. Nama jechuun akkasi haa kasiin jee hundinuu siif yaada jechuudha miti ishee. Okay, lubbu baay'ee naasa'u. Ayii ayii, jawwuun hundinuu nuuf yaada jechuu miti. Ilaal, mana keenya cufatanii wayii akkas godhee akkas godhee jaan. So ati caluma jee, dubartii cimtuun tan callistuu jedhama laal. Dubartii cimtuun ta callistee kaayyoo isirra geessu jechuudha. Akkas ta'uu qabdi. Yoo kanas banattee gastii mana sanis amma booda dhaabi. Innilleen haa jiraatu, isaafillee badaa hin hawwin. Akkas hin jaa yaa bareeddu tiyya. Tole. Ishi lubbu. No, ani naasa'u jammar maal na anuu waggaa meeqa obsee iyyuu jechuun amma waan dhimma ilmaaniitiin wal qabateef haasa'e. Maaliif yaa'u, namni tokko eega jireenya isaa keessaa si baase, hawaasni kan kee wanta tokko beekuun isaa dirqama, beeyta. Malee an kana booda Laa, wanti nama aarsu ni beektaa, akka dubartitti waggaa dila kana waliin jiraattanii waan takka illee sila ilmi ilmallee qabaachuu baatte si qocha gizee kee yeroo kiyyallee akkana dabarsee jetta. Garuu waan san hin jiru, si galee ilmoo qabdaa. Waan xiqqoollee ta'u rabbiin ilmaan isinii kanneen jira sanu akka BBC fi addunyaan hundina isinirraa haasoftutti ilmaan harkattan. Ilmaan shan bikka takkatti jechuun hanqam takka rabbi si jaalata argitee. Waan namni waggaa meeqatti harkatu ati waggaa takkatti ijoollummaadhaan harkatte jechuudha. Kunuu ni'imaa rabbiiti. Kunuu rabbi si jaalata. As biratti waan harkuu qabdu, rabbi akka si jaalatuuf, rabbi ammas rabbi waan takka gafa namaa kennu waa malee miti. Si galee, waan takka gaafa rabbi namaa kennu akka dandeessu si ilaaluu fi rabbiinuu riskii guddoo, ilmaanuu riskiidha. Riskiillee siif kenna wallaahi akka siyaasifu. Jabaadhati. Ishi. Beekii illee nama Karaa gorsu. Inshaallah. Andee, ati goboziidha. Ndee, maal gorsa kana caala maal nama gorsita? Maashaallah bar. Gorsi kee onnee nama qabbaneessa akka urgootti. Yaa, akkasii. Maaliif jirta ree ati akka biraa? Nagyaa qaba wallahi, Oh, alhamdulillah. YouTube'n qabdu. Ijoollee keetii waliin YouTube maaliif hin hojjenne akka faranjootatti? Hin qabaa bar, YouTube subscribe 8000 qabaayyuu. Abdii kutee guddachuu didee naan na dabbare. No, waan hojjettu waan babbareedaa hojjedhu. Ijoollee keetii waliin barumsa gizee geessitus waan takka takka ni jira miti. Still faranjoota argite ilaala, akkanatti bakka single mom yoo ta'an waa hedduu hojjetan. Akkasii YouTube keetii irratti hojjette, TikTok irraa dhuftee wanti si jechisi wanti yoo hin barbaachisu, YouTube kee ijoollee keetii waliin YouTube hojjechuu dandeessa. Uummanni immoo follow siif maal, subscribe siif haa godhan. Subscribe godhaafi linkiin kee kas jala jiraa? Linkiin kiyya TikTokii kiyya jala jira. Ebar ture waggaa meeqa bare gabanadhe. Guys, subscribe godhaa fi dhaqaati. Dubartoonni keessaafuu waliin arrabsina. Yaa'u wal jabeessuu qabna. Wal bira dhaabbatuu qabna. Wii, maali kun safuun? Kottu bahi. Maali akkana barreessuun? Maali akkana? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aboo, maal taate? Kottu bahi, si baasee hin jira. Inna dhaqaati hundi keessanuu argitanii. Guys, subscribe godhaa fi jabeessaa. Nuti dubartoonni wal jabeessuu qabna, irkoo waliif ta'uu qabna, rabbii gaditti wal jabeessuu qabna. Rakkoo keenya yoo nuti waliin hubanne namni tokko nu hubatu jechuudha. Dubartiin sa'a kanatti dhiira caala wal salphisna jechuudha. Silaa waan dhiirtii amma, I don't know, miidiyaa kanarra waa hedduun harka waan takka gizee wal gootan bareedaa miti. Wal jabeessuu qabna, wal maddii dhaabbachuu qabna. Dubartii taatee waan dubartiirra dhaabbattee dubbachuu hin qabdu. Dubartiin takka safuu cabsitullee gorsuu qabda malee arrabsuun sirra hin jiraatu. Boru sirratti ta'uu baatullee ilmoon kan kee, nuti boru maal nu keessa akka ba'u hin beeknu bar. Ilmoo nuti boru gaafa dhallu takiin gaafa ilmoo harkannu maal waan ati kaleessa jajuu goote san ilmoo keetirratti ga'a. Kanaafuu hundi keessan dubartoonni Wal jabeessuu qabnaa, wal jaalachuu qabnaa, support wal godhuu qabna. Gaafa nuti wal jabeessinu, gaafa nuti wal bira dhaabbannu namni kamuullee nu miidhuudhaafillee waa nu godhuufillee nutti hin deemu jechuudha. Kanaafuu wal jabeessaa, haadha shanee jabeessaani ofillee jabeessaa bika guddaa akka geessuuf subscribe godhaafi hundi keessanuu. Akkaawuntiin piroofaayilii si jala jira linkiin. Akkas jettee mi lubbuu? Ee piroofaayilii kiyya jala jira linkiin isaa. Siifuu haadha shanee jedha. Martuu tokkuma FB'n kiyyallee TikTokillee utumne. Kana booda immoo miidiyaa gubbarratti hin boo'in. Aran boo'u lubbuu kana booda hin deema masgiliidha bar maal bu'a kana booda. No kana booda hin boo'ini waan takka bakka kana booda wallaahi waan takka waa'ee rakkoo asirratti jechuun akkas ta'e akkas ta'e jetteetu illee hin dubbatini jabaadhuti waa hojjechuudhaaf bakka jechuun ati dubartii cimtuudha asittiin immoo kana booda hin barbaachisu ishii. Namni gaafa namni gaafa calliste gaadha namni gaafa boochurra gaafa hin boonye namni nuu si bira dhaabbata wallaahi waan arkeef acabcaabiin umaa siif hin gootu. Innaa hundi keessanuu subscribe godhaa fi YouTube illee akka hojjettu waan danda'u si gargaara shi waan si gargaaruu qabaadhullee wallaahi si gargaaraan. Ishi maaree rakkoo hin qabu ara. Thank you wallaahi. Wallaahi waan si gargaaru. Ishi. Dhagamtu qoylaa odumaa. Yaabo dubbadhu. Guys akkam jirtan isin hedduun isin yaade wallaahi. Uff wallaahi ni yaadamta. Geemii yoo ta'u. Aara geemii taphachuu Baddee bareedu si yaadame. Geemii taphachuuf miti uummata nagiyaa gaafachuu dhufe dhugaa dubbachuu. Uummata kana bar baay'een jaaladha. Wal arrabsinus na arrabsanis na faarsanis na arrabsanis bakka na istil arraba keessan hunda yaada waan ajaa'iba isinitti ta'u. Are ati bar isaaniif waa hunda yoo ati miidiyaa irra hin jiranneen dabbaraanii bar. Waan si Wallaahi jaalatanuuf. kan wal caqacca'in hundaan yaada bar uummata kana dhugaa rabbii baay'een jaaladha. Waa'ee ni daawwalaallee jira. Qoy qoy qoy. Eshi. Geemiin taphattu? Geemiin taphadhu lubbuu. Bar uummata isin nagiyaa gaafachuuf dhufee bar. Geemiin taphachuuf miti. Ibsaa waliin seenaa bakka boru Sii tuqee bar. itti wal jaalatan. Hin deemin siin jedhuu jiranii maakiyyee. Waa'ee uummata kana nama kofalchiistan koomantiin keessan. Hin deemin siin jedhuu jiran. Maal godha duuba asirra taa'ee? Si ilaaluu fedhan naaf fakkaate si waliin taphachuu barbaadan. Yoo duushaalee hedduu si jaalatanii bar. Anilleen akkasuma. Ati qimamii isaaniitii bar. Qoy qoy. Rifachiisuun kee. السلام عليكم مستيا. Ay gumitiin goonisa. Nama 1500 jirtanii faamiliin maakii. Let's go. Fiqiriidha. Osoo qaamaan argitanii ni barbaadu. Walsummaa takka illee isin itti nama marartu jechuudha. An daa'ima kiyya tokko ni kennaaf wallahi gaafa. Galatoomii lubbuu. Guys, chocolate na dhufee dhufe. Wallaahi daa'ima tiyya takka sii kenna. Halkan halkan rakkoo hin qabu yoo yeroo si dabbaru yeroo ibsaan si biraa deemu. Ayyee. Usuu sin kenna ishee diimaa sana. Chocolate na dhufee. Chocolate kan ilkee na dhukkubsa bar ibsaa osoo dhiiste wayii. Dhagee ilmoo tam tamisiin tana xaqqase san. Isaan sii kenne. Oo live irra hin jira boodanya. Dhagee natti tola ibsaa. Akkamitti mucaa dheengadda na xaqqase san xiqqishaa. Sundiriyyeedha. An kana xaqqasiisantu naa ta'e garuu. Sundurriidha. Ta durbaa sii kenna. Durbaa sanbira miskiina. Sun miskiinaa kana xaqqasiisan wayya lakki. Abbara gootaan.